Mana kenya polisi nara gubate sinjere. Gubata apa gadisee na gubdani mana kana keessatti maalin godha maana gubdu koy imbitattani achi deemtani ani esan sini fida. Saati kana kitaati qaba ampoli nama alatti baasu baate birri kuma tokko qaxxaamaa jedhaniiru. Kanaaf birri kuma tokko qaxxaamur amman boru bitaddu ampoli naa kenne mara. Ampoli hin jiru ani ittiin anu jaddaa yoo barbaadan deema bitaddaa machooftanii bakka barbaadan oltan uftanii ampoli fidii kana fidii achi godhi as godhi. Injiru waan akkas kun olaala otoo guyyaa dhangaltanii otoo dhuguu baattanii kan ittiin nugdan sanaan ampoli keessan bitattanii fannifattu jechuudha. Amma ampoli naan kennitu naan kennitu injiru ampoliin injiru yoo isin sakkaraa oltanii bakka barbaadan oltanii ampoli fidii bishaan fidii midhaan isin hojjanne ibsaan isin jirtu omtuu injiru yoo barbaadan deemuu dandeessu ulee keessan irraa fudhadhaa deema ulee keessan irraa fudhadhaa deema ampoli fudhadhaa naaniyyaa biyyiin nufaa in qaxxaamtu kitaati keessa ijitu malee sinni sulaati ani ibsaas isiniin kennu maas isiniin kennu hin jiru deematii bitadhaa yoo maanaan kennin injiru maanaan kennin hin jedhina maalaadhaaf birriittiin gaanii jettan kanaan bitattanii too ampoli keessan fannifachuu yoo callama yoo dukkanan barbaannu jetta bulde maana ko to kon qaxxaama isa ittiin nugdan hin da'u mootummaadha gabii galcha isa wayya mara galgalcha gibira mootummaadhaaf kaffalaa seeranii isaan booda ampoli keessanis bitaddaa alatti fannifadhaa ankiyyaa isa mana keessanii mana baaftanii akkasuma abbaa gadisee gibira mootummaa waggaadhaan kaffalaa jijjiiraanan kaffalaa ela ibsa alatti fannifachuun isa ittiin nugdan kanaan isa ittiin sakkartanii akkasitti gaanii jettanii garanaa garasitti akka bishaan guutee akkana lallintini jechaa deemtaniin ampoli keessan bitattanii fannifattu. Maaree durii barri fuulduras taa'ee sima labbaqa. Waan barbaade alabbaqu ani alatti hin ba'u ani mana kiyya keessan jiru. Isinuma otoo naa labbaqe abbaa gadisee isinuma. Duuriyyichi jechuudha. Kiintala nana akkana miti dubbini. Abbaa gadisee ammanatti ni yana daraa waaqaaf lafaa baatii ampoli keessan bitadhaa deemati. Hin jiru ampoliin yoo diddan naniyya seerri jira waan ta'eef jechuudha. Ampoliin barbaada. Hin jiru ampoliin. Ampoliin mati hin jiru. Har'a ampoliin hin jiru omtuu hin jiru wanti isinii kennus hin jiru. Isin baatii ampoli keessan bitadhaa. Ampoli. Yoo sakkartanii immoo gara waan itti dubbattan wallaaltan akkuma bakkuma ooltan sanatti deeffadha. Eessa ooltee? Isin eessa ooltan kan keessan eenyu sin gaafata? Ani jaarsummaan oole. Jaarsu an keessanuun beektan. Isiniifuu namatu jaarsummaa deema. Maalee waraana nololee dhamminaa dhufee jaarsu. Kunoo galtanii mana keessaniifuun taatan isa kam jaarsummaa deemtu abbaa gadisee? Naanan godhe mana koo. Kunoo akkana fidi ampoli fidi kaan isa ittiin sakkartan isa ittiin nugdan isaan ampoli keessan hin bitattanii. Ampoli nan bitaa amman bitutti isa mana fayyadamuun giddiidha. Isa mana manumatti fayyadamna isa alaa fuudhatii dhaqaatii suuqii mana koomiti deematii suuqii deematii birrii keessan baasatii bitadha. Ergishi ijoollee hariyooni bitadha. Isin eessa ooltan abbaa gadiseen ijoolleen hin jirtu ijoolleen raftee kaan mana barumsaati kaan hin jiranii ijoolleen homtuu hin jiru isin dhaqaatii bitadha. Maa sakkartu isin maa dhugdu maal isinii godha dhugaatiin? Nunnuge maal? Mana keessanii iyyuu bulfanne dhugaatiitti sabaaftan sana mana keessanii iyyuu bulfattanii. Manna bulchaa wana kuma kan bulfachaan. Akkanatti bulfattu man? Na yoo bulchaa. Akkanatti bulchuun man? Yoo bulchaa. Sakkaranii dhuganii bakka arganitti kufaniiti mana kan bulchan. Ilaarra cabuudhaaf hiikoon. Ulee keessan achuma qabaddaa seerri hin jira cabnaanis seerri hin jira isinumatu kaffala. Isin achumatti baatii isumarraa dhugaa ooltan sana. Ilaali. Mana koon diigina. Gaataa zira laali. Mana na yelaan diigina naan. Laali. Laali. Namitti mana kanaas daftee mana isheetti galuun beektu ani gubadhe mana kana keessatti. Namittiin dafteen galtu ani maal akkan godhuun beeku otuman taa'e hojiidhuma mana kanaa dhiisee tuman taa'a malee homaa wanti nani godhuun jiru. Namittiinis daftee manatti hin galtu na rakkiste ani halkanii guyyaan hojjedha kan manaa na nafu kanala inni dhuguu bicha ani namicha mana kanaa faana gubadhee jira bakka. Wayyaa akkanatti dhuftanii immoo har'a. Yaa rabbii koo maallatti ergite ati maallatti fuute yaa waaqa. Amma mana taatanitti maa eegdu ka? Abbaa gadisee. Maal jenne giiftii koo? Maal taatanii akkanatti akkana taataatan? Maal kan ta'e? Wayyoo. Gadisee. Gadisee. Gadisee immoo isa waamtu? Maal horiin makana ogalchite daakotuma kana ogalchite. Isin amma jiruu qabdu akkanatti jiruudha.
Jirudai. Jiruda netuma tirachan made. Jirulamiti. Akkanatti amma jiruu sinii ta'a dhugumattuu jiruu sinii ta'a. Jiruda gitti kiyya. Amma maniti mana na ogale mana chakachaktaati. Lakin chakachakini. Achi qaba abbaa koo ulee keessan narraa qabaana. Mana keessan isin hin gallakkisa yoo ta'uu baate jireenya gubataa kana keessa. Jireenya gubataa kana keessa homba yoo. Maal ngole si gube? Maal kana gaanii jettanii sa'aatii malee dhuftu manatti. Ani singumne. Ani gubadde ani mana kana keessa gubadde amma coggaarran koo gubate. Narraa dhume dhiigni. Wakkumaan on seenu. Wakkumaan tuqisumaan. Yeroo nani. Ate maayisoot. Nama biraan oola. Yeesaan oola. Bakkuma nama ooluun oola. Namni eessa oola? Kaleessa nama tolloole giifti kiyya. Jaarsummaa dheedhanii baay'ee. Haalluun kan ofiin beektu kan namarraa ajji jedhan. Ishi. Fuulduratti. Gabaa deemaa jirti. Haati manaa koo gabaa deemaa jirti. Zambiiliidha moo zambaaraadha an jedhan tokko maanni maqaa zambiilii an jedhan tokko baatteette bala borsa. Indeen neesh. Laal jinnichis margeera. Biyyi saarri gaariidha. Warri nyaachuu barbaadanii kootta iniin faffeella. Jinnichi guute. Biyyi saarri gaariidha. Misoomni dagalaa waa fakkaattu bosonnis. Laali jiituu laliftuu magariisa Oromiyaa waa fakkaattu. Ada gadisee? Nagaa keessanii? Jirtuu? Eessa deemaa jirtu? Gabaa kana deemnee deebina. Gabaa deemaa jirtu? Gabaan akkamiree sa'aatii isinitti hin deemne? Sa'aatiin deeme kaa gabaa galgaleedha. Galgaleedha? Galgalee. Galgalee kun rakkoo qaba. Galgalee kun rakkoo qaba. Zor jetteeti. Deebita. Abbaan gaaddisee mana hin jiru? Abbaan gaaddisee katamaatti baheeti. Lama fudhachuu dhaqan. Lamaan fudhachuu kana kan ulfaattu galgala. Innaan agama keessanii maatiin hoo? Wayyumaa isaaniiti? Badaan turu ettuun. Hingaa.